Inni sunoo. Eessa kami? Kunnoo isa huqqataa achi taa'e sana. Chuuchuu moo? Chuuchuu wanti isa darbu tokko illee hin jiru. Ganda kanaaf kan oduu daddabarsu isadha. Akkasii. Yaa Chuuchuu. Isheen bira jirtu. Qonjiitiin. In qophaan Taamiraatiin jaalachuu isheen oolu. Si dursite kaa. Inni kun immoo eenyudha? Ani maal abbaa isaan beekaafi. Torban kana callisee deddeebi'a. Akkatti inni nyaatuutu argite. Dhangala'aa laanfata bar. Eessa akka fidan hin beeku. Ishiis wanti ishii darbu hin jiru. Ati hoo. Anas wanti na darbu tokko illee hin jiru. Atoo akka tasaa samiirraa gabbuutee beektaa garuu jiraataa zumaa ijoo ta'uu keetitu baay'ee na ajaa'ibsiise. Lakki. Biyyi keessan ni bareeda kaa. Jiraachuun hiikaa maalii qaba? Uumamaas jiran keessaa bareedina adda ta'e akkasii kana barbaadanii ifatti baasuudha malee. Akkas mitiire bareeddu. Bosonnii fi tulluun nuuf maalluu godha jetteeti. In qotamus hin misoomus. Bosonicha san fudhadhaatii nuuf wanna nu fayyadu nu fidaa. Amma waan gaarii haasa'uu jalqabde. Mana farsoo fi bara rakkoo achuma taa'anii morma raasu. Maal jette? Mana farsoo fi bara rakkoo achuma taa'anii morma raasu. Maal? Raajiidha. Raajiidha. Maaliin? Dhugaan siin jedha. Ati nama aartiidha. Isallee natti hin qoosin. Dhugaa kooti. Anaaf naa eeyyami. Dhugaan siin jedha. Nama gurguddaa waliin yeroon haasa'u waan kana akkan itti fayyadamu qofa naaf eeyyami. Maaloo. Meeqa naa kaffaltaa? Wanta barbaadde.